Tole obboleettiin keenya maqaan kee eenyudha eessarraa dhufte? Maqaan koo Siwayyee Baqqaleen jedhama asuma ganda Duwwaa Lamaarraan dhufe. Waaqayyo gooftaan maccaa ganama kana ajaa'ibaaf dinqii akkamii jireenya kee irratti hojjennaan saba kanaaf Waaqayyo duratti dhuga baatee akkamii qabattee dhufte? Waaqayyo waan ogeessaanis beekaanis wallaalaadhaanis tilmaamamuuf hin danda'amne waan namni hubatees bira ga'u tilmaamees herregees bira ga'u hin dandeenye Waaqayyo waan guddaa isaanaaf godhe. Kanaafan saba kana dura guyyaa Waaqayyo baroota keessatti bara guyyoota keessatti guyyaa hundumaa naa kenne isarrattis immoo dabarsee fidee guyyaa irraa kana naa kenne isa saba isaa dura na dhaabee Waaqayyoof galateeffachuuf dhiyaadheera. Dhuga baatiin ani fuula Waaqayyootiif fuula keessan dhaabbadhee dhugaa ba'u Waaqayyo isa namni hin beekne beeka, isa namni hin argine argaa, isa namni bira ga'uu hin dandeenye bira ga'a. Waggaa amlee darbee as waldaa kana keessa dhufee laakunoo tabba gaaraa sanarra akkuma kana ijoollee kana lamman gidduun taa'aa ture. Ani mana koo keessatti rakkoon akka jiru homaan beeku. Mana tokko lafa wayii Addis Ababaadha Buraayyuurraa obboleessi koo mucaa tokko wajjin qixxee bitee ture. Achirratti mana ijaaraa lafa jedhee haala mijeessaa ture. Waan jiru qabeenyaa gurguree baankiirraa sumayyuu kakaasee fixeera. An dhuguma obboleessi kun nu wajjiniin jiraachuudhaaf kana godha jedhee ishi jedhee dhuman dhiisee umaadhaa raawwatee umaadhaan jirree Waaqayyo immoo argee saniin argine argee natti dubbate karaa raajii mintasinoot kana tajaajilatti akkas ba'anii dhumootu tajaajilatti hin galini anoo mana tokkoo diigamuuf jedhuun argaa mana tokkoo diigamuuf jedhuun argaa jedhanii waggaa amlee darbeeti gaafa sana si raajuutti kaanu ani ijoollee koo gidduu gadi jedheetaniyyuu kadhannaarran jira hin waamanii umtuu as hin ba'u achi ijoollee erganii tabba sanarraa naa waamaa jedhanii gaafa ijoolleen dhufanii akkasnatti bu'anu na'een akkasin ilaalee isheedhuma naa baasaadhani naa dhufeen asumatti isteejii kanarratti garaa kootiin hin gombifameen ciise sana booddee naa kadhatanii raajiin manni ka'i obboleetti ka'i naan jedhanii manni nama kanaa diigamuuf jedha bultiin nama kanaa diigamuuf jedha jedhaniituyyuu sabni mee ol kaa'ati harka keessanas qabaa sammuun nama kanaa rakkoo kana keessatti akka sammuun nama kanaa akka isheen maraattuuf irratti hojjetameera jedhanii sabni ol kaa'anii harkachi as qabanii naa kadhatanii zayitii dibataan irratti dhangalaasanii naa kadhatanii manni kee diigamuuf jedha rakkoo guddaatu mana kee irratti ta'uuf jedha ati waan beektu hin qabdu ennaan anoo waan beeku hin qabu jedheen nan boo'e sana booddee mana kee irratti caarrataa ba'u nan argaa dallaalaa baay'ee wal qabu nan argaa dallaalota baay'eetu mana kee irratti wal qabu naan jedhanii nanna'e sana booddee bishaan fidaa jedhanii bishaan Haayilaandii tokko irratti kadhatanii dhaqiitii mana keetti dhorka baasii manni koo gurguramu jedhiitii naannessii mana keetti dhorka baasii Waaqayyo rakkoo guddaa keessa yeroo darbita garuu Waaqayyo dhumarra nan farada jedha naan jedhanii ishigaa jedheetanii naadhuma Haayilaanditti isaan harkaa fudhadhee galeen akkuma galeen karaa borootiin baheen achirraan naannessee laa dhorkasitti baaseera an waan hin beekun qabu Waaqayyo waan beekuuf natti dubbate manni koo gurguramu jedheen Haayilaanditti ol gashee mardaraarra kaa'ee sana booddee ji'a tokko gaafuma akkasii natti raajamee ji'a tokko ga'u obboleessi koo keessoon sanatti argamaa dhufuutti ka'ee rakkinni akka sarra jiru hubachuutti ka'ee sana booddee suuqii wayiin asitti banadhaa jennaanii suuqii maalii banattaa nikoo mana kee gurguree sii qooduufan jedhaam naan jedhe mana maalii gurgurtee naa qooddamaa inni manni gurguramu jedheen abbaa warraa koo'ee mana kee gurguree sii qooduufani gaa qophaa'ilaa mana kee gurguree sii qooduufani naan jedhe sana booddee jaarsa tokko nan ollaa jiru mana maalii naa gurguraa mee gaafadhaan jedheeni isaan galgala tokko dhufanii mana maalii gurgurtaa maa inni jennaan ani koo mana ishee gurguree qooduufanii mi itti maan jiraam nan nageessuu jedhee sana booddee nanna'ee atis mana maalii gurgurta zimmedii atis immoo yoo barbaadde suuqii dhaqee iddoo biraatti banadhu ijoollee keessan hin jeeqinaadhanii isaan mana isaaniitti galanii sana booddee bulee oolee bulee dhaqee dallaalaa natti ergee dallaalaa tokkotti foormii bittaaf gurgurtaa manaa biteetti kennee kanaan dura immoo liqitti manichatti liqeeffannee ittiin hojii hojjetaa ture deemiiti yoo isheen foormii kanarratti nan gurgura jettee farramte idaa baankii cufeetan mana ishee gurguree qooda ishii kennaafi deemii gaafadhu jedhaan sana booddee nufe dallaalichi mana qosoqqosee akkas ol galee yaala jedhu sibiran nufeemnaan jedhe maal barbaaddanii maal taatanii jedheen jennaanii olumaatu na ergeemii naan jedhe maa inni jennaanii
mana gurgurachuuf jenna deemiitii haasofsiisii naan jedhee anoo mana gurguradhuun qabu mana nagadaan qabnu noo mana jireenyaa malee jedheen egaa waan gootuun qabdu inni gurguruudhaafi kunoolaa kanarratti farramsiisi naan jedhee fidee yoo feete kanarratti dafii farramii yoon ta'u ta'e immoo mana kee caarrataatti baasisee baankii gurgursiisuudhaafi inni naan jedhee sana booddee anoo gurguru deemaa jedheen achi ol deebi'een ijoolleen Waaqayyo dubbate kun ol nufeemiin jedheen ijoolleedhaan dhiisaa fakkaadhaan mutti Waaqayyo amma jedhe gaa Waaqayyo koo dubbisaa fakkaata mirraafaminaa isinii naan jedhan ijoolleen gibbii koo kiraayii ta'an sana booddee bakka obboleessi koo jeeqa kaase galee mana gurguradhu ettee dheeyyeen jedheen dirqamtee gurgurta gaa fedhiidhaan hin diddee miti jedheen dirqamtee gurgurtaa naan jedhee sana booddee buleesaa manaa bahee manatti galuu didi achi dhimma daa'imaaf dubartii deemee taniyyuu maaloo manni duwwaadhaa umaaf hin dheerraa anaanii akkasitti haala kan inni mijeessaa ture mana jaarran Addis Ababaatti naan jedheetu mana duwwaa ijoollee duwwaatti nagatee deemee maaloo waamanaa gaafadhaan jedheeni dhimmi daa'imaaf dubartii gaafa isaan dawwalanii waamanu dhiyaachuu didee poolis xaabaatti na erganii poolis xaabaadhaan waraqata natti kennanii fidee waraqata natti kennee inni dhiyaatee gaafa dhiyaatee jedhu ufna wayii qabaa bakka akka durii miti jireenyi isaa jijjiirameera ufnaan guutamee jira sana booddee maaliif maatii kee ijoollee kee jeeqxaa dhana koo ana ijoollee fudhadheen naqee maaf ijoollee kee jeeqxa maal taateen naani mana koo gurguradhee qooddachuun barbaade jedheen mana maali gurgurta ijoollee kee irratti jedhanii bakka annan fedhe naannu mana sii gurgurruun qabnu gali mana keetti amma deebii sin araarsinaan naani angaruma mana sana achin ilaalu achitti galuu miti angaragaleen magara mana sana jakootiin nuun ilaalu jedhee sana booddee maal sii wayyareedhaan ani hin galu obboleessi koo mana naa kenneera kunoo amma argadheera achin taa jedhee ishigaa mana sinii qoonna deemnee mana sinii qoonna ati boroo gara tokko taa'ii jedhanii ani hin taa'u ani achi deebi'een taa'u jedhee sana booddee ishigaa'ee hin teessu miti gara nu baasanii isas gorsanii anas gorsanii akkas godhaa gaadhanii atis gara shedaqxee hin jeeqin amma tasgabbooftutti atis immoo hojii kee hojjetadhu jireenya kee jiraadhu naan jedhanii isheedheen manatti galee gaafa manatti galuu deebi'ee barii halkan sa'aatii namni hin kaanetti dhufee mana natti kosokkosee eenyu dhufee alan naqee mana banuu dhaqu inni akkuma kaleessaa ufni isaa ufna miti alan akkasnattu taaluuf ka'u dafeen barrii gixxim godheen kan itti cufeen ol galee irraa seeraan irraa deemin jedheeni mana kootti galuu na dhowwu taadhe mana keetti galuu sin dhowwu namaa wajjiniin kottuun jedheeni sana booddee bahee uffata koo fudhachuun dhufee jedhee warra dhimma nageenyaa naannoo irraa fidatee uffata isaa wayii fudhatee bahee achumaan inni amma san dhimma daa'imaaf dubartiin deemee falli koomaa inni yennaanii mana murtiitti madhukaa noo didee maal sii goona anoo birrii sin qabu waan itti waraqata tsaafsisuyyuu jennaan tolooltummaadhaan illee sii barreessifnaa himadhu malee maal goonaree ijoolleen oon harkatti dhumuufiin jedheetuma ol jeemnu gaddeemnu jiinii tokko dhume sana booddee obboleessi koo manatti hin galu ani tuman du'eetu mormi koo citee manatti hin galu jedhee innisne sana booddee baankii narratti baase gaa baankii dhaqee makiina isaanii keessa bu'ee fidee gurguradhaati waan nu gahinuu qooda kan keessan keessaa fudhaa waan dursi hirkaa fudhanne nyaannee findheerraa waan isinii kennuu qabu jedheeni jarri caarrataa mana koo irratti baasuudhaaf waraqata fidanii sana booddee nan maraadhe nan boo'e bakka waan hin godhus nan wallaalee baay'ee bakka humnaa olitti sammuun kona eenyu jedhee sana booddee jarru immoo bakka akeekkachiisadha kun jedhanii waraqaticha natti agarsiisanii kaanii manatti laxxafnee dhiisanii immoo deebi'anii sana booddeen canna qabnee jaarsoliin gidduu galanii ol dhaqanii gadi qabanii booddee akka godhaanu jedhanii gar tokko keessan kaffalaamee mana kana ijoolleedhaaf haafuu jedhanii dingata gaatarii nan bisaa jedheen liqeeffadhee birri 50 nugaa liqeeffadhee birricha nan kaffalee gaafan kaffalee jedhu dhaqee mana murtiitti kan daganaa manni koo gurguramee naaf qoodamu jedhee himate ammas deebi'ee waan inni adde waamame manni kun gurguramu jedhaa raati maal jettannaan anoo haadha sabbaas hin qabu anoo maan qabu ijoollee kana eessan geessa ijoolleen mana keessatti dhalatanii guddatanii gibbii keessatti guddatanii dhaqanii mana namaa naan baranuu jennaan ishi maal sii goona gaanu jedhanii ogeessaa lafaatti immoo naa barreessanii deemaatii dhaqaatii laficha safaraa nuu fidaa jedhanii manni murtii
Gaafa dhufanii safaranu manichoo qoodamuu hin danda'amu. Kaarimeetirii 210 yoo ta'e qoodama malee kunoo kaarimeetirii 186 baasee qoodamuu hin danda'amu gaafa jedhamu manni murtii carrata baasee gaa. Birri 700 carrata baasee dhufanii carrata sanarran teenyee namni tokko dhiyaachuu didee dhiisanii amma sa'aatii 6 eeganii gaafa sa'aatiin isaanii ga'u kaanii mana murtii deemanii nus hin dhannee ammas kan dagana lammee immoo carrataa baase manni murtii. Ala nagaa gati argitaniin gurguraa qoodaa fi jedhee gaafa baasu alana bakka abdii koon kutadhee gati argitan ergii jedhe eenyuyyuutti dhiyaatee bita ani homaan qabu sana booddee waliyyatan fudhadhe immoo gaafa waliyyatan fudhadhu maa gochuu hin danda'amu adeemsuma seeraati namallee barbaadadhuuti keessa galiinaan jedhanii sana booddee ani maaliin hin keessa galaa ano birri 50 sidaa dalgaalli qeeffadhee kaffalee saafiyyoo raafamaan jira ano waan hin kaffaluun qabu edheeni nan boo'ee jarrisna wajjin bu'anii sana booddee waaqayyumti si gargaaru gaa waan sii goonu hin qabnu edhanii na shanyaani jarris dhufeen galee bu'aa gaafan gara waldaa kanaa dhufee jedhu ammas raajiini saatii booddeedha kadhataa nama dhufanii nama 8tiif wayitu ta'a nama 8tiif wayitu ta'a garuu nama tokkoof miraakilii ta'a waan ajaa'ibsiisaatu ta'a nama tokkoof namni kun silkii dhagaadhanii gurra isaanii irratti akka kana silkii dhagaa miseejii si gala yookaan si dawwalama jedhanii dafiitii akka miseejiisa ta'u silkiisii wanti ajaa'ibaa kun akkasii ta'e nu dhageessisii jedhanii ilma galle gaa ishi jenneen ma sagantaa finnee galle Yihudii kasaatiidha egaa carrataan dhiyaate gaafa carrataan dhiyaatu jaarsoliin gidduu galanii manni keessanii carrataa dhiyaachuun qabu carrataan 200 ta'uu danda'a badaa walajjeesaa wal balleessaa ijoollee keessan balleessaa jirtu gurgurreesinii qoonna gatii gaashaatti jedhanii ishi baqqaanuu gurguraan jedheen torbee asii raajanitti nuu qabanii ganama dhufanii gaamana laallatanii asii waamee dawwalee waamee gaalana giddiinatti dhufeera bitadhaa daraa bitadhaa baqqaan jedheeni dhufanii duraan immoo akkuma raajiin jedhanii dallaalaan mana koon nufin hin jiru namoonni baay'een as keessaayyuu baankii sarraatenyaa beddellee keessa baankii dhaabate keessa sarraatenyaan baankii beddellee keessa namni 2-3 namni dhufee mana koon laaliin hin jiru yoo bucate namni 200 ol dhufee manicha laaleera dhufeenuma laalaa gaafa dhufee na argeedhu mimmaan koon dhaabatu ijoolleen jala fiiguu dhiisanii deemu hin dhufaa dhiisee deema namni 200 ol dhufee laaleera gaa sana keessatti kana booddee kottaan gurgurru carrataan ilaa amma mana garsin jalaa buusu siniif iyyuu gatii ol kaasnee sinii gurgurraadhanii namoonni gidduu galanii sifa gurguramu jedhanii shigaadhee dawwalee waamee bitadhu jedhanii kadhadheeni dhufanii guddaa ganama si'a 3 dhufanii ilaalanii tun charchi dhaqin charchi dhaqeen nufa daraan jedheen sammuu kootu gaa baqqaa wayna ta'aa jira amma lafa naquun qabu ijoollee koo lafa geessuun qabu humni koo humna dubartiiti birrinnaa kennamu mana sijaaruu hin danda'u ijoollee kana qabadhee mana kiraayii taa'uu hin danda'u ana miti ijoollee koo miti anu kiraayii hin barree ishi dhaqiitii sa'aatii 9tti nu eegii sa'aatii 9tti dhumnaa jedhanii nan dhufee laaquun iddoo sanan taa'ee dur ka'ee faarfadhee utaaleen faarfachaa oolaa guyyaa gaa sana olis hin kaane mataa koo soliin qabannee mimmaan koo achi lola'u gara sana gaa maali yaa waaqayyoon jedhee anillee tuunsichi du'ee si amma kanayyoo argeera ituu natti dubbatamu ituu natti raajamu ijoollee korraa manni kunoo gurguramaa jira maali gaa yaa waaqayyoo koo ijoolleen koo amantii dhabdii dubbii keessoo yaa waaqayyoo koo namananu maaliin godhaa jedheen achi taa'ee waaqayyotti bu'aa waleen gaafa sagantaan numu ijji koo na xaaxa'uuf kaa shaarbii haguuggadheen ba'ee galee gaafan galeedhu mana bituu dhufuu gaadheen eegee mucaan koo as turtee dhuftee immaanaan jetteennaan farramuu fi etteeyyan jedheen hin farramin caarratichi mana gurguramu waaqayyoon gurguramu jedheera akka fedha isaa godhu yoo gurgurame sinima jiraannaatii nuuf jetteen cannaqaminii naan jette niis immee koo nan farrama na ollatti ta'e anoo qabeenyi soo dhabeera manatti sodabaan jira disi yaadho koo nan farramaan jedheen baqqaan taa'ee firmaa keen ilaalu jettee mucaan diddee waldaatti deebitee ijoolleen gibbii jiran immoo haadha mutti dhiisne harrammaa manaan deemnu jedhanii ijoollee kanaa wajjiniin sarvisii keessa gallee firaashii tokko jirti achirra ciisne neennaan dhufanu
maaliyaa waaqayyoo kootu dhufanii bitanii jedha qaama gaabdii kutadheera waan ta'eef ituma ineegnee dhufuu didanii saatii 9 gaafa ga'u dawwaleen gaafadhee qoyumee namichi cholii gadidhaa jiraati nama biraa barbaannaa jedhani wayyoo caarratatti keessa galuuf hin bakka jedhee kana booddee ijoolleen kun na jajjabeessu gaa ijoolleen gibbii suni baay'ee nama furaati nama amantiiti baay'ee ijoolletti na jajjabeessu jajjabaadhaadha muttii koo waaqayyo koo daqiiqaa libsuu ijaa gidduutti waan barbaade gochuu danda'am jedhu ituma jennu namichi dhufuu didee eegnee dadhabnee saatii 12 ta'ee gaafa saatii 12 ta'ee jennu achuma garaadhaan firaashii tokkorra ijoollee durbaa 4tu jiru anaan 5 ciifnee dhuma taphanna zimmennee jarri gaa sammuu koo as naanna'uudhaadhanii na taphachiisu achi mucaan koo cherchiidhaa dhuftee fiigaa dhuftee numarratti gadi kufte achumaan dhiisnee malaallee taphanna achi silkiin dawwalame gaafa silkiin dawwalamu akka silkii ilaaleen wayyoo ijoollee silkii haaraadhaan kaasuu jedheen sana keessatti immoo ji'a 10 guutuudha dubartoota silkii arrabsee na arrabsa dawwalanii halkan guyyaa akkanatti na arrabsuuf immootii jennaan kaastee haariin dabalatiin hin maadhiisii naan jette mucaan jennaan mucaa isheen gibbii suni adammutti torbanarraa akka saatii koo raajiini silkii haaraa sinii dawwalama jedhee maal takka ta'u beekanuu kaasaa naan jette achi yoo amaadhaaf ta'e natti hin deebisin ilaadheen akkasuma jedheen naan kaasee sana booddee naasofsiisne akka kana na dagattee si wayyee naan jedhee nama waggaa 22 atuun hin argin waggaa 22 geenyeerraa fuula waaqayyoo dhaabbadheen sinitti himaa silkii sin qabuun bara sana silkii sin jiru silkii isaa silkii koo sin qabnu garuu wajjin guddanne ijoollee daa'ima yeroo sana ani koo waggaa 22 ga'eera akkamittiin si beekaa akkamittiin na beektee isaa fidde silkii koo jedheeni hin beeku ani maatii kootii dawwaleetaniyyuu maal tokko keessa koo fide hin beeku mucattiin si wayyee jedhamtu akkam taate hin jirti jedhee gaafannaanii jirti jennaan akkam taate neerumtee jennaan neerumtee ijoollee 3 godhattee amma kun abbaan manaarraa ba'ee rakkataa jirti baay'ee rakkina guddaa manatu keessa jalaa gurguramaa jira naan jettee jedhe innaani maal taaree bakka mani gurguramuunis namni walliisuun birqii miti gaan jedhe anammayyuu shakkaan jira isumatu immoo nama dawwalchiisee tarii bakka nama nutti kolfisiisuudhaaf egaa booddee jennee ana manaas hin jiru eeyyee egaa uma birqii miti egaa kanuma eeyyee jedheeni naan baay'ee sammuun kee cinqamaa jira natti fakkaata naan jedhe eeyyee anoo si yaadanne akkamitti na yaadattee jedheen ishee dur muuzii faa fuutee nuu kennitu ishee ala cherchiidhannu muuzii cuffachaa deemnu sana dagattee yani koo ishee dhumayyuu dagadduum naan jedhe achi sana booddee dagaddeeran arrayyuu jireenya koo dagaddeeran jedheen sana booddee meeshiiti haa ta'u akkaawuntii keenaa ergitaa naan jedhe rebe yesuusim jedheen irratti cufe maal taataan haadha muttii naan jette mucattiin isa jarri feekiin natti hojjetaa jiran akkaawuntii maaliin kennaafiin jedheen achi mucaan koo haaleluyyaa jettee fiigdee mana naannoftee deebitee nan ergaaman jette hin ergituun jedheen nan ergan waaqayyo dubbateera siin seexanii sammuu kee hidhee jira annan erga jettee dhaqxee akkaawuntii maalirraa qabdu ergadhaanuun jedhe fuutee lama ta'anii narkaa micciraniis narkaa fuutanii ergitanuun jedheen mucattii gibbii turte sana ajjiniin moobaayilii giddiimaan narkaa fuudhanii daddafanii miisejiidhaan erganii takka turee dawwalee cheekii gootaniittuu sirriidhaan lakkoofsichinuun jedhe eeyyeedhaniin ammannaan meekoon jedheen boriitu yoo wanti kun hafe waaqayyotti akka hin gaddine waaqayyo godhe jettee kun feekii ta'uu danda'atiin jedheen kana booddee lakkii waaqayyo yoo isheen feekiidhaaf gooteeyyuu waaqayyo immoo dirqamsiisaa naan jette mucaan sana booddee shigaa ta'u mee nuufa ta'u annan jibbaayi jedheeniin nanniisee amma sigaa amanuu hin dandeenye sammuu koo naxaaxa'uuf kaa buleen immoo amma waan hin godhus nan dhabe bakka yoon gabaa dhaqes gabaatti sammuu koo nagaan argatu nan jeeqama achi gaafa balloo galgala caammaa bituu deemne gaafa caammaa bituu deemne ennu caammaa gurgurraga caammaa birrii 882 jedhe uy dhiifama naa godhi anoo qabeen jiru jedheeniin ba'e achi immaa maal taatee naan jedhe maal himmee koo 8,000 eessaan fidareen jedheen maal 8,000 jechuun 800 jechuun 8,000 jechuudha naan jette 8,000 naan jedheen haadha mutti tasgabbaa'amee 800 jedheemee achi gaafa deebinu
maana ni ko dibba saddeetin siin jedhee miinaan jedhe annu kuma saddeennaan jette jedheeni min jedhee ay akkatin masammuun kee sirriin taane anu bareera taayi bakka jedhee caamicha lakkaa'ee ijoolleetti nuu kennee hin gallee addaa kiloon narraan siqu mataan koo nafan adda'uuf kaa achi bullee jimaata gurguramu bakka tasgabbaa'inaa jedhan warri jaarsoliin sunis jimaata bakka yookkam ta'es fiigneechi fiignee nama barbaannee gurgurraa inuma gurguramaa caarrataatti dhiyaatu bakka amma jimaataatti sammuu kee nagaadhaan hojii kee hojjetadhu naan jedhanii roobii isaagaa mucattii ishee gibbii sanatu na duuka deemagaa bakka yoon deemes karaa sin beeku akkasis garan itti deemu sin beeku guyyaanuma kana talkannatti fakkaata sana booddee mucattiin na duuka deemti amma nadhannee makiinaarraa buunee caammaa baafannee akka kanatuma teenyu ammas caammaa tokko birrii 60 bitaa birrii 30tti gurgure anammutti meeqatti gurgurtanii naan jette birrii 30 kaan jedheen maal taatanii isin birrii 60 dhaam jettee ammas mucattiin harkaa fuutee mucaan tokko fiigee dhaqee fidee dubartitti maasitoo 30 naan jedhee maaliin godharee jettee birrii 60 naa guuttee deemte sinarra diddaniitti ol siqaa taa'ameedhanii ijoolleen caammaa natti darbatu maal jedhu sammuu koo dingatan harkaa ba'uuf jedha ituma jennu naa dawwalee birrii 300 sii gasheera naan jedhe achi sana booddee ilaali gaalaa tijjufe ilaali gaalaa libbitirretaa koo safarti birrii 300 sii erge naan jette libbitirretaa koo safaraa erti ilaali meen jedhe mucattiidhaan nisaan ammuttii dhugaa ta'uu danda'a maal beektuu naan jette birrii 300 nama waggaa 20 lamatu nan argin taa'e miti obboloonni koo har'a mana tokko narratti bituu danda'anuyyuu ijoollee kootii guyyaa tokko koshoroo namni biteen jiru maal akkas naan jettaatiin jedheen nan bu'e achi ammas miiseejiin gale gaafa miiseejii arginu birriin 300 isinii galeera achi birrii 300 galeera maanni ayyaa ilaali mee jedhee mucattiitti kenne ana muttii koo dhugumaam kunoo miiseejii isinii galee birrii 300 dhaam dhugumaam naan jedhe sana booddee silayyuu maraataan jira ciran maraadhe nan kufe ta'es maaliin teetees hin beeku kaa maaloo na fuudhaa deemaan jedheen makiinaanuu galgala malee nufu mootorarraa dandeessanii hin teessanu maaloo tasgabbaadha muttii koo naan jette mucattiin mataa kootti bishaan naquu tasgabbaa'uu hin dandeenye daakiloo bitanii fidanii na liqimsee na dide bakka dhugaas natti hin fakkaanne akka kanatti amma makiinaan dhufuttee hin galle gaafa gallu baankiin cufameera dhugaas natti hin fakkaanne gaanaan ganama isaa ka'een dhaqeen mana baankii jala ta'a ijoollee amma ni banamuttiin jedhe maal yaada muttii koo dhiisaa jedhanii ijoolleen buna danfisan qursiin hojjetanii akkuma ta'etti nyaannee wal gurrannee gaafa dhannu namni iyyuu baay'een jiru nan barreessaa hin jedheen keessumseessaa achi keessaatiin maaloodha innaan birrii koo yoo namni naa gashe laaluun dhufee hin jedheen hin baafattaa hin baafadhu baruudhuma hin barbaadaa hin jedheen achi dhaqiidhumatti kennii naan jedhe akkaawuntii kootti hin kenne achi baasee laalee akkaawuntii koo laalaa achi laalaa akkaawuntii gara waggaa 2 waggaa 3 birrii 54 turra turte akkaawuntii duwwaadha ilaala na laala achi hidhatee natti kenne naan gallee hin jedhiin innaan sii galeeraa jedhe meeqa innaan birrii 300 jedhe maallaan barreessituu ree hin jedheen sana booddee maallaan barreessituu ree hin jedheen achi deebisee barreessee hidhadhee harkaa fuudheera sana booddee akkan ta'es hin beeku mucaan baadiyyaadha dhugaa ta'uu soba ta'uu isaan baradhee na duuka dhufes jira jarri na qabanii taa'imee takka jedhanii maal taate jedhanii warri mana baankii keessaa calluman jalaa jedhee hin dubbatinaati ijoolleen jedheen waan tokko hin dubbatinaati dafaanuma waldaadhaan nagaamee sammuu koo dhangala'aa jiraan jedheen waan asiinis garaa gurra kootii na dhangala'aa jiru natti fakkaata gaa sana booddee ijoolleen baajaajii qabanii fidanii alachi nagaanu juucheen achi teesseetuyyuu nama keessumseessaa jirti manichi gurgurameera jechuudha gaaniiru natti fakkaata gaa jarri
Chuchee koon jedheen narrobmaa bakka akka tokkontaa chuchee koo raajitii nageessi meenaaf kadhatanuun jedheen anoo nama keessummeessaan jira raajiinoo ba'uuf jedhuu naan jette haa ta'uuti isa raajiin torbee darbee naan jedhan sanatu naa ta'e chuchee koo nageessiin jedheen itti maaltu sii ta'e naan jette chucheen kasuma jette. Torbee guddaa darbee koo raajiinii silkii sinii dawwalama waan addaa sinii ta'a jedhanii isatu naa ta'een jedheen maaltu sii ta'e birriituyyuu akkaawuntii korra naa galeen jedheen manni kee hin gurguramne itti hin gurguramne bor gurguramuuf jedhaan jedheen meeqa sii galereet birrii 300 naa galeen chucheen jedheen chucheen bakka na caala akka maraachuus akka itti fiiguus akka tokko siin taati sana booddee na qabdee raajiitti na geessite. Gaafa raajii bira ga'u bakkaanii akkaawuntiin makuubanii akkasitti ni tadde ta'ee nan darbadde ta'ee sin beeku sana booddee maaltu sii ta'ee maamii naan jedhanii raajiin jedhe birrii 300 naa gale manni koo immoo bor gurguramuuf jedhaa naa kadhadhaame jedheenii sana booddee raajiin naa kadhatanii Waaqayyo gaa ogummaan isaa akka ogummaa namaa miti nama halaanis gatame nama firaanis gatame nama ollaadhaanis gatame ollaadhaanis firaanis hiriyaadhaanis hundumaanuu dagatameera inni dukkana keessatti harka nama qabuu danda'u inni akka namaa hin taane inni nama lafii wajjin nama baatu inni akka namaa cubbuu namaa namatti hin lakkoofne akka dadhabbii kootiifis natti hin lakkaa'in gaarummaa hojjedhee tola qabaadhee garaasa ciibsee miti. Waaqayyoon koo garaansaa gaddinaan gola koo laale kiisii koo laale akkaawuntii koo laale Waaqayyoon koo waan hin danda'amne waan hin ta'a jedhamee yaadamne naa godhee mana koo keessa na dhaabee har'a fuula keessa na dhaabee nama galataa na godhe Waaqayyoof galanna ta'u. Guddaa ilillee guddaa iyya guddaa Yesuusiif. Manni kee hin gurguramu kanuma keeti jedhee akkuma sin duratti saba koo sin duratti akkuma waadaa naa gale waaqni koo rakkinni baay'atuyyuu ji'a 10 gidduutti rakkoo guddaa keessan ture beelofneerrasi baay'ee rakkanneerrasi dhukkubsannees waan ittiin mana yaalaa dhabnu dhabneerra manichi garuu baanee nun himne Waaqayyo gooftaan gaafa guyyaansaa yeroonsaa ga'u mana seexanni diina malee nama miti diinni mana Waaqayyo naa kenne lafa Waaqayyo dhaala godhee naa kenne seexanni morma qabee keessaa na baasuuf jennaan Waaqayyoon koo mana keeti jedhee kunoo warri ragaa kana argitan Yesuusiif haleluuyaa. Nami ragaa kana jasaatiin argu Yesuusiif ol ka'ee jaajee galata guddaa isa mana namarratti hambisu Yesuusiif haleluuyaa. Tole xumura irratti carraa tokko yoon sii kennee Waaqayyo guyyaa galateeffannaa addaa akkasii sii kennee xumura irratti akkamitti Waaqayyoon galateeffachuu barbaadda? Ani gaa Waaqayyoon waan hin jedhuunis hin qabu waan hin godhuufis hin qabu oolmaanni namaaf oolu inni akka dadhabbii namaa namatti lakkaa'u akka ogummaa isaatiif hubannaa namaatiif ogummaa namaatiin olidha. Anis manni koos ijoolleen koos kan saati isaaf waan han kennu waan han jedhuun qabu bara jireenya koo guutummaa jireenya koo mana isaa keessa dhaabadhee Waaqayyoon tajaajilu amma naa danda'ametti Waaqa koo gammachiisuudha fedhiin koo Waaqayyo maqaan isaa naaf eebbifamu. Gargaaraa galata guddaa ilillee guddaa kabaja guddaa Yesuusiif.